maal taate hin jedhina qonnaan bulaa Booranaa. Jiruun koo daakamee abdiin qabu baddee gaafa lafa qotu akka qotiyyootti dhala koo camadee walakkaan ni boosu imimmaan booftanii kaaniif ni gadditu hidhii naaf tuuttanii utuun taa'ee ilaaluu beelaan waxalamtee citti tobbeen kiyya fala naaf hin tuure maalan godhu yaa biyya. Dhaaba roobaa hongeen qotiyyoon koo du'e kormi koos gatatee bineensa afaan bu'e. Ittiin qotee galchee kanin maatii sooru dallaan koo oleera har'a homtuu hin jiru. Ana hin komatina isin kan jiraattan mataan isin boqate an dhala koo sooruufan dhala kootiin qotee. Dhalli koo beela'ee lubbuun darbuuf jira. Na qaqqaba na gargaara jedhee boo'ee dhabee hoo birmata fala naaf hinaakaa mee akkam godhu laata. Siifin jiraan hin jiru abdiin koo itti hin fufne mootummaan jedhanis gibira gaafachuu malee na gargaaruu hin dhufne. Anatti hin mul'anne falli kana dhala beelaan duutee bannaan awwaa luuree dhala maal taate hin jedhina kan jiraachaa jirtan mataan isin boqate ani dhala koo sooruufan dhala kootiin qotee qonnaan bulaa Booranaa ijoollee isaa camadee qoteerraayi. Oromoo dhaamsi kun isin haa dhaqqabu walaleessaan kan barreesse Lataa Qaaluu yoo ta'u sagaleetti qindeesse kan beesse ana mucaa keessan Sabaayif Oroo Tuubiidha. YouTube Sabaayif Oroo Tuub subscribe godhuu hin irraanfatina akkasuma TikTok Sabaayif Mammaa follow gochuu hin irraanfatina galatooma isin jaaladha.